بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كبجموت أبلين خي إيمانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربي خينون فله حديث 40 النووي خواليف الربه الجروساني حديث بكت الأمن الرا وليف اتفوفنا. الحديث 41 حديث أفرتمي في تكفأ. عن أبي محمد أبا محمد الرا أديفمه عبد الله مكان ساموغا عبد الله بن عمرو المعمري خته بن العاص المعاص خته رضي الله تعالى ربي قلته هجالته عنهما إسالة شورا إسالة شوتو صحابة رسولاتي جتشولا. قال نجأ قال رسول الله ارجما ربي نجأ صلى الله عليه وسلم نجا في رحمن ربي سرت هاجراته لا يؤمن هن أمنوا جتشون إيماني نمتوكو قوتو متي جتشو أني مسلمة أني مؤمنة في نجول إيماني سا قوتو متي. لا يؤمن هن أمنوا أحدكم تكون كيسا إيماني سا قوتو متي حتى هنجا يكون تهتي هواه فرين إسا تبعا جلديما لما جئت به وانين أن أفيني. هايا حتى يكون سرتي فتحة في دم هذا معنى أما فرقون أبو إن شاء الله حتى يكون هنجتهتي هواه فرين إسا تبعا لما جئت به وانين أن أفي جلديما وانين أن أفي هنجتهتي. أكسيت شو ما جئت جواب دوتي namni tokko iimaan isaa guutuu miti hangaan waaniin an dhufeen jala fedhiin isaa jala deemtu jechuudha. Hangaan waaniin an dhufeen jala fedhiin isaa deemtu jechuudha. Hanga gartee Qur'aanaa fi hadiisa rasuulaa jala fedhiin isaa jala deemtu iimaan isaa guutuu miti. Akkas jechuun namni tokko amma fakkeenyaaf rabbiin akkana jedhe rasuulli akkana jedhe jedhanii eegatti himanii namni gariin waan sun irraa buqqa'uu jibbuudhaaf takka waan san jaalatee irratti hafuu fedhuudhaaf deemee nama adda addaa gaafate. Sheekotii kana bira dhaqa kunis haraam jaan kana bira dhaqa kunis haraam jaan inni sheeka laafaa barbaaddata. Sheeka laafaa waan inni jaalatu san gartee halaal godhuuf san barbaaddata jechuudha. Sigalee hanga deemee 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 akka inni ta'u rabbiitu beeka. Kanaaf jecha rasuulli maal nu jaasitti tokkoon keessan iimaanni isaa guutuu miti hanga fedhiinsaa jala deemaa waaniin an dhufeeni hanga tahutti hanga na jala deemutti jechuudha. Bara hanga wanni kan rabbii jee rasuulaa jeen jeen marhaba tole jee hanga inni fudhatutti iimaanni isaa guutuu miti. Duba kanaa jecha dubbiin gabaabduudha warra gartee fedhiin fi fedhiin teenya jala deemtuu rasuulaa gartee rabbi sallallahu alaihi wasallam rabbiin nu haa godhu rabbi irra nu haa gargaaru hanga hadiisatti aanu walitti dachaanu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.